Oromummaan faayaa Waaqayyoon na dibe, owwaachuu qofaamii mataa koo ol qabee booneetiin dhaadadhaan qoma tiyya dhiibee. Jechi jechan caalu caaluu siikkaadhaani, maqaanis jechumaa ittiin wal beekanii malee maqaadhaa fi abbaan maqaasanii matuma galeehuu hariiroon qabanii ja'ammoo maal ja'ansaa hayyoonni afaanii. Waan fedhan je'anis isaan haa je'ani, kiyya ni caalanaaf jechi qubee shanii maqaa kiyya taachaa Oromoodhaani. Maqaan ofiin goomu dharaa miti dhugaa, eenyummaa koo ibsaa yoon leellisees bagaa, waan hin leellisuufis guutuun qaba ragaa. Ragaan koo seenaadhaa hayyuu iyyaafadhaa, kitaabban dhabdanis manguddoo gaafadhaa, odaan oduu qabaa irraa odeeffadhaa. Seenaan daawwitiidhaa kan ittiin daawwannu, har'arra dhaabbannee mee kalee haa mil'annu. Axee Toodros baanan inni Goondareedha, kan Aksumii ka'ees Yohaannis Tigreedha, Minilikis ta'u kan Ankoo Barreedha, tokko kaan duubaan itti wal dabranii, ona Walloo bal'aa qawwee weeraranii, garii habaleedhaan mataarraa muranii, kaanis lubbuu wajjin qarretti haranii, dhiiraa fi dubartii, ijoollee fi manguddoo tokkollee maaranii. Kan harka kennellee mohamnaan gabraa boojuu gurguranii, gariin baqatus gama Suudaan laf qaxxaamuranii, eenyummaa qofaami amantii isaanillee humnaan geeddaranii, jahannam azaaban kan hafees lubbuu itti guraaranii. Walumaa galattuu weerarri Abisiiniyaa kan gaafasanii achi asis ta'u dhufaa dabraan isaanii, wanni isaan hojjetan yakkarraa maayyiiti, saalfachuudha qaban sun lola qaanyiiti, lolli isaan ibsu duguggaa shanyiiti. Amantii qofaami aadaas booreessanii, seenaa qofaami eenyummaas dhoysanii, fixuu dadhabaniis hunda balleessanii, gumaayee gumaayee jechuu dhageessanii, makkanni saraayyaa guddaa san jiisanii. Biyya jarasaadha, sobilee firayya, waldaa dhukkuba, wal barbaadu wayya, waajjira dhufeeti, ashangee quba jedhe. Raayyaa fi Asaboo wayyab Tigireessanii, muraasa Wallootis ni amaareessanii, hambaa habalee cittee yaa funaannu yaaboo, seenaa warra Raayyaa eenyummaa Asaboo. Booranaa fi Marsaa waa'ee warra Baabboo gubbaa laaftuu dhaqaa iyyaafadhaa qobboo. Seenaan Waldayaatis kan warra himanuu godaannisaa jira if hima inninuu. Waa'ee dirree boruu odeeffadhaa dasee, kan warra qaalluutis gaafadhaa kamisee. Maqdalaa taraaraa cuhat barakkate, የሴቱን አናውቅም ወንድ አንድ ሰው ሞተ nuun jetti dabtaraan seenaa faalleessitee, suuraa refka Toodros shugguxii qabsiiftee, akkasii miti immoo dubbiin dabaafte, jajjabii warqituuti jedhan Toodros ajjeefte. Isaan dhoysaniis faranjiin katabteeti jirti, duuba Toodros immoo warqituudha dhiirti. Lolli matammaatis lola akka tokkooti, kan Yohaannis gorra'ee darbuush qofaa miti, dhageessan hin beeku aybii Tigree takka, yaa mooraa beetuu warkaa, yeslaam beetuu makkaa, dhaadannoon Yohaannis gaafa wal lodhaanu, addunyaa hongoyne akhiraas hin dhabnu, nu shaadaa qabannee maataba ni dhannu. Warra je'eetu islaamonni Walloo sokkaa hiriiranii kumaantamaan biyya Suudaan baqarra turanii, hijaasaniif jecha warra maadistotaa wajjin hiriiranii amduromaan geessan Yohaannis mataasaa irraa muranii. Qarooma hangafaa kan shanan gibee maalayyaa kan dhaqee arkaadhaan taajjabe, dhageettii qofaanuu meeqa ajaa'ibe. Seenaan warra Jimmaa kan Jimmaa Abbaa Jifaar kaantu kaan daranii kan Iluu Abbaaboo. ባለ ብዙ ፈረስ ባለ ብዙ በሬ ጮመን ገብቶ ቀረ የጎጃም ገበሬ jetti walaloon isaanii tan afaan Amaaraa afaan Oromootiin isiniif jijjiira. Qotee bulaan Goojjaam saawwan hedduu qaba, gaangee fi faradoos gaangeessoo geejjiba, Wallaggaa waraanuuf zarraaf jechaa dhufe, hin deebine ammoo coomman seenee hafe. Anaami isaanii kan walaleesse an dhaamsuma siitiin isiniif seeneesse, gootummaan Oromoo kana fakkaata gaa gama maccaatiinis kan warra Wallaggaa. Qawween beeku Gujiin eeboo malee, waraanni Minilik qawween itti duule laalee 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 waa dim jedhaa Gujiin dip jedhaa je'e firraa, Gujiin waanjuu wallaalee ni use firraa akka malee nahee akka maa ta'ure baasaa itti bahe. Duulli Minilik kan diida Booranaa baayoloojikaal qaban mi'oota waraanaa ajjeesanii fixuu dadhabnaan qawweedhaan faalaniit gatan nama maariteedhaan beeyladaa sooqiidhaan. Kan Moyyaalee gadii kolonii Faranjii kan Ingilizootaa jalatti kufe achumaan Keeniyaa baanan ta'ee hafe. Achittis hin hafneef gargar babaasanii waliin a'us seenan wal wallaalchisanii qaama qofaa miti sammuus gabroomsanii. Oromoo miti nuti ormaadhaa ja'a gariin saba keessaa kuta bahee, lakkii nuti gabraa ja'a kunis maqaa isaa sehee, gosa galee garriinis Somaalee tahee bakkatti bade san warra isaanii sehee. Afaan tokko qaban hundinuu waliini, afaanuma Oromootiin waliifis galanii, afaanuma Oromootiin walittis duulanii. Dhilliyyanii waliin a'u tanaa tokko kaanii wajjin divide and rule jettiin faranjiin. Akkasumaanuu jarri sun mirga waliigalaa hundallee yoo dhaban, gam tokkoon ammoo dandamata qaban, sirna gadaatii fi waaqeffannaa isaanii gad hin dhiifne ammaas harkaa qaban. Seenaan Arsiidhaatis kan Sikkoo fi Mandoo diida'aa dhaqaatii gaafadhaa manguddoo. Hin beeku Minilik takkaa dhiira argee, gabbarsiisi jeen eessuma isaa daargee dinniinaa wajjin gama Arsii ergee. Leenjisoo Diigaatis nama hin goomne ture, ergamtuu daargeedhaa mataa irraa muree deebisee ergee fi qirillaadhaan maree. Nan maarin yoon ansi maare je'e raas daargeen akka malee aare. Mitaa nagaariit kitat saraawit je'ee Minilikiis nagaariita tumee mala dhooytuu isaa Xaayituu fi simee. Yaa bada Minilik, yaa jaarsa Xaayituu, gabbari jettee kan natti dhaytooytu, gurri abbaa duuba immiyyee je'anii waan siyaamaniifuu atiif hin beeytu, taatulle'ee dhiirti Xaayituudha jechuu isaaniitii bar tan mala sii dhooytu. Je'eeti je'an itti hime dhugaa leenci haati deeyse leenjisoo ilmi diigaa. Hordaan buqqa'ee lolli mandihullee, Minilik hiriirsuus nafxanyoota biiflee, qawwee dhabanis eeboo isaanii malee dafeen cabne Arsiin ganna saddeen lolee. Lola hadhaawaa gaafattii azullee harka muraadhaa fi harma muraa anolee leenjisoon injifanne Minilik lolee qawweedhaatu eeboo moohe malee. Minilik dhuunfatuus Arsii weeraree nama hin goomne ture, Leenjisoo Diigaatis seenaa dhageeddare, seenaa fafaa nagayaan gabbaruu san gonkumaa jijjiire. Gama Arsiidhaatiin ituu weeraruudhaaf Daargeen yaalee ture, ni mancaasan ammoo Muceedhaa fi Yaayyaa Alii Siree. Walda Gabreen dhufnaan Karrayyuu cabsee karaa Awaash Arbaa dura dhaabbate ammaas Bordodde irratti ittisaa roobaa. Dura dhaabbatus eeboodhaan ittisaan ni cabxe eeboonsaa qawwee fi rasaasaan. Fugug ja'amti Harargeen tun duri, malkaa Odaa Bultum caffee Raabaa Doori, weerarri siitis fuula lama qaba, kan nafxanyootaatii fi san duraas Araba. Turkoo Ijibshaan kiyyoo Ra'oof Baashaa, Arab tuuttoo warra xarmuushaa. Dinnee didaa je'ee bal'aa buubaa, Araban gabbarru nuti walaba. Itti aanaan isaatis Galmoo Hormoosoo qoocar bu'e lolaaf karaa ona Jaarsoo. Mala dhooytuun isaanii guddaan Caammaa Nuuri, abbaa dhaddachaa hayyuu Raabaa Doori, hoggaa jarri cabsee daree biyyoo gayan, eega fannisuudhaaf haada morma kaayan, daddabaa karaa gamaa dabaa karaa gamanaa, awwaan dabnee karaa karaa galaatu kanaa. Je'e jan Caammaa Nuur, daddabaan karaa gamaa Turkootaa fi Misraa warra halaalaati, dabaan gamanaa kan inni baanu immoo beekaa gaa OPDO isaanii warra jogolaati. Tanaaf tana jidduu ituu cabsinaan Minilik walakkaa Harargee akkas je'een ja'an Amiir Abdullaahiif waraqaa ergee. Dhagaysiifi himaa Abdullaahi mootii, ani hin amanu wadaay galmooti, mootii mootoowwanii ta'uu kiyya bari, OPDO kiyya taataa nagayaan gabbarii. Salaamatuu canaa maal amriin kun immoo ji'a dartichi xalayaa dabarsee gara Wadaay Galmoo. Maqaan baduu mannaa mataan baduu wayya je'e Wadaay Galmoo, adda biyya ayyaa muraa mataa kiyyaa. Sassaabbadhu je'een atis Bakar Waaree, arra guyyaan keeti diinni nu weerare. Lolli Calanqoo lalo boodaati, capha maayyii kan sirna gadaati. Gaafattii Calanqoo qawwee kuusaan sehe, aara qawwee sanii hurree roobaan sehe, wayyaa Afran Qalloo wajjiin gallaasan sehe. Walaloo shaggooyyeeti hoggaa waalideeysan, wallee fakkeeysanii hoggaa wal dammaysan. Ee caliin Calanqoo guyyaa badii hin qabne, akkas jennaan nutis arra dhaabbanne. Gaafattii Calanqoo sa maaltu maal tahee, dubbiin sun raajiidha, lakki raajii miti, qawwee eeboo moohee teeknooloojiidha.